Akkasii lakkii warra wali qabamee dhufuu ulatuuf magan nuti dalagaa meeshaa miti. Tii wasaasaadha obboleettiitiin. Yoo gama lameen walii qaban malee hin taatu. Saniifuu qaalii jaarsa keetii gootee waan jaarsa kee siin jeebu jala deemuu qabda. Waan isin sin jettu, waan ilmoon namaa namaan jettu sin jettu, waan ittiin hafin. Dhugaa nuti wasaasa gama lamaan yoo qabanii wal gargaaran malee hin jaaramtu. Inni itti godha boorra firraa hin mirqaana. Firraa hin mirqaana irraan tana. Akkas dalalla. Dhufullee tantaasaati. Ati waa hundaafuu namni beekee hokkaan fi bultii gaarii wajjin jiraatu. Kanaafuu doktorri waan nuti as dhageesse mana yaalaa hokkaa deemnu. Dhagee. Shiishaa fi kan hunda ofirraa dhiisii akka fayyaatti argattu. Wanni kun qaama namaa miidha. Wanni doktorri dhorku hundinuu waan qaama namaa miidhaati. Fayyaa keetiin barbaadan. Kanaafuu waan dhiisiin ji'a kana doktorri siin ji'a kana dhiisuu qabda. Waan dhiisiin ji'a. Ayyaa. Kanaafuu anis qeetiin amma gama hojiidhaatiin deema. Waan kana qofa ittiin deebiin. Ayyaa ayyaa. Akka kanaafuu qeetiin deema. Ayyaa deema. Kun isin dhufneeti. Egaa jaartiin irraa dhukkuba majaa yoo dhufu baate akka isaan namaan buusanii ittiin bilbilee gaafadhu. Halo, Ibsa, akkam immoo nagaa, akkam jiruuf jireenyi maal fakkaata hoo? Abamee waa hundumaafuu wanni jechuu barbaade, arraa wanni dhuftu ammoo hin dhuftu. Kalee egaa jaartiin irraa dhukkubaa isiin haakima geesseetti hafte, arraa inni dhuftu ammoo hin dhuftu. Yoo hin dhufne naa himi, maaliif bakka kee namaan buusa. Egaa dalagaan irraa uwwituudha, ni beekta, guyyaan guyyaa salaasaa kana dalagaan isii jabduudha. Akkanaaf na gaafu. Haa. Abaa waan ati jettuu fi waan haakimni jiru yoo didde gaa anumaan beeku mana biraati, jaartiin tee shiishaa dhiisi jennaan dhiisu. Haakimni dhiisi jeenini dhiisuma. Namni osoo beekuu rakkoo if hin galchu, rakkoo siif hin naqu, waan kana ta'eefu dhiisi egaa haakimni jeen dhiisuu qabdi. Haa, egaa akkas eega taate nafin gaara dalagaan laal dalagaa hedduu nu eeggata. Hojii hedduu qabna, waan hedduu qabnuuf akkanaaf tanuma yoo kaaftu taates bakka ta'e namaan buuse jeeti akka yerootiif. Maaliif har'a hojii jajjabduun nu jira, hojii jajjabduun nu eeggachuu jira. Haa, egaa nafin akkas taanaan jabaadhu kottu, dalagaa hedduu qabnaati. Haa, jabaadhu abdii. Yalla khair wala garraayee. Isinin salaam jiin gaadii si jiin boo shiishaa fi waan haakimni jiruun dura guutummattuu dhiisuu qabdi, shiishaa qofa osoo hin ta'in. Jimaas dhalaa maanaa hin qabne, ta faayidaa hin qabne, ta shiishaa fi jimaa malee irraa hin dalagne tanaas jalaa hafuu qabdi, jalaa hafuu qabdi. Maaliif biyya namaa wanni dhufneef kaayoo qabna. Kaayoo san bakkaan ga'ee jechuudha malee walitti qabamanii shiishaa dhuganii jimaaniif boqochanii dhufuu waluu yoo dandeenya. Akkasii lakkii warra walitti qabamee dhufuu ulatuuf magan nuti dalagaa meeshaa miti. Maaliif isaan qabdi wal ulanii dhufuu yoo fedhanis. Akkas inshallah mee hotu waan hundaafuu hotu waan wal mari'annu qabna. Dafi dafi dalagaan isaa tolaa uumutuudha guyyaan salaasaa dhalaala kana shaa jechuu jirti. Magaalaa salaasaa sanitti warra buqqee dhufe. Akkasii dhukkuba qabaannaa nageenyaa jira. Ayyaa sana waa'ee. Siin eega siin eega. Hin turin gaa. Ayyaa ayyaa ayyaa. Awwoo mucaa cinqite tuni. Silaa ta'e raayii kaniituma tarraa fuusisa. Akkas yoo jennes diliidha jaarsaaf jaartii kheyrii jidduu yaadaa jira malee addaa facaasaan tuni maakamaa goon. Mee mucoo tana rabbiin haa qajeelchuuf yaa rabbi haa qajeelchuuf yaa rabbi qajeelchi saahiba kiyya kanallee rakkite dararte ifiifisiif dararte nama hundaa'u dararte haala ishii hunda. Aneetiin har'aan tuni jimaa kanaas qama'ee shishaa kanaas dhugee na dhufullee silaa jala. Buliin itti godha boorra firraa hin mirqaana. Firraa hin mirqaana har'aan tana. Akkas dalalla. Dhufullee tintaansaati. Dhumarraa hin gorsa kaalumaan sossoba. Firraan itti dhaan jeebo. Mirqaanne gaarraan tun. Mirqaanne rabbi harkaa qaba yaa akhi. Haa hunda rabbiin namaa kanna. Mirqaaname irraan tanaatiif. Yaa Allah. Mirqaanne warra. Hai, na dhufe. Seena. Seen. Seen seen. Hai. Hee? Ta'i ta'a kottu. Hai. Ta'i. Maal siin jeetiin deeman? Barnuma mirqaannanneeti. Raaraan tan irra teenya haa hunda rabbi harkaa qabaati. Maal Rabbi wanni guutaa. rabbiin harkaa qabu fayyaa wanni kun fayyaa keessi dhoorkaa doktorri hin dhuginii waan gaaza qabullee hin dhuginii shiishaa hin dhuginii jimaa hin qamayinii. Dhiisi takkirraa takkitti haraatti waan takka na Maaliin dhiise dhukkubni kee kuunuu dhaabbata na kute halkan mana hakimaatiin si dhaabbata guyyaa mana yaalaati halkan mana yaalaati. Shiishaa gubbaan oggaatti naatti tara takka mudhii na dhukkuba tara takka marrimaanii dugda na seen tara takka mataan na dhukkuba shiishaa dhugdee. Takkitti warraan tanaati ayyee. Dhiisi waan kana hin dhuginii siin jedhe dhugumaa hin qabdu dhiisi waan kana. Dhiise, dhiise. Hin dhuginii kalaas niin caccabsaa niin caccabsa waan kana. Waan kana dhugdee ati faayiduma takka naan qabdu. Dhiise dhiise ayyee. Faayiduma takka na dhukkuba nan tuqin. Egaa dhukkubni kee egaan si fuudha irraa takka adda hin cinne. Dhiise dhiise. Dhiise. Maal jette ayyee? Ati yoo ati yoo waan inni siin na dhageesse maal waa qabu. Niin dhagaa bar. Bad naafetii kun jaarsaa jaartiidha bultii jaarree wajjin jiraachuu Niin dhagaa, jiraante niin dhagaa. waan inni siin jiru akkamitti dhaga'uu dadhabde. Dhagee niin dhagaa. Wanni kun fayyaas dhor waan kana dhugdee ati fayyuman hin argattu. Na dhukkubaan kun amma ni mirqaantaa mi ganama guyyaa lama itillee irraan kaatu ati. Dhiise Waan sana achi ilaalladhu yoo waan naaf na dhukkuba marreete. Kanaan inni na dhaabbate. Har'a booda hin dhugu har'a booda dhiiseetiin jira. Dhiisi dhiisi dadhabe bakka si godhan. Maaliin dhiisaa miti. Mee akkami akkumaan si godhuu ni wallaalee ba. Dhiifne dhiifne dhiisi dhiisi. Maaliin dhiisaa miti. Hayyee maal jette? Maaliin jaa waan sumaatu ba nagaa na dhorkee nagaa hin qabu ba. Duraanuma nagaa hin qabne. Maaliin nagaa qaba nagaa hin qaba halkan yeroo silaa namni ciisu mana hakimaatiin si dhaabbadha. Hayyee. Guyyaas yeroo silaa namni dalagatu mana hakimaatiin si dhaabbadha. Karaa takka mudhii si dhukkuba karaa takka marrimaanii marree duuda na seene jilba na seene ol ka'uu na kute mataan na dhukkuba. Dhukkubummaan ta'e takka adda cittee nuun beektu ol fuunee. Dhukkubni sirra haa bulu sirra hin dhabuuti. Cinqii maal taphaara gurbaan kun cinqii maal gurbaan Waa hunda rabbi harkaa qabaa cinqii. Bismillaahi. Samaali wanni achi garagaltee gungumu jirtu. Barumaa gungumutti hin jiru. Duba maali duba? Soomatti hin jira baru Cinqiin takka hin jirtu bar fayyaa kee takka hin dubbachaa jiru duba. Maraa waan ta'u gungumutti Maal ifirraanfattee ukkaa akkasii na dhukkuba ol ka'uu hin danda'u. Mee waan sallaalladhu ukkaa jettu ifirraanfattee ammaa fayyaa qabda. Fayyamma alhamdulillahi. Borummaa fayyaa dhabde ukkaa shishaa dhugde. Fayya fayya. Fayyamma alhamdulillah. Manni keenya taa'u goojjoo gubatee malee aarrummaa mana kana keessaa bahu. Wanni silaa nuti dalagnu galgaluu mana shishaa dhaabbatte. Shishaa bitatte jima bitatte. Kalaas ati kaayoon tee jummaa fi shiishaan. Mirqaan ittiin jira bara. Mirqaana malee odoo mirqaan ta'e malee mirqaanuma sanuu faayidaan qabdu ba. Hoggaa mirqaan ta'es na dhukkubaadhaan deebita. Fayyamma alhamdulillah fayya fayya. Somaa miti hoggaa mirqaan ta'e boodaas jimaa Fayya. qamaatee ishaa duutee na dhukkuba. Na Qame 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 xiqqoo mee xiqqoo qame. Hin Wajjin taphannee qabu. kofallaa qame. Kanan qabu. Kanaan yeroo kiyyan fixu. Qame qame wajjin xiqqoo taphannee kofallaa. Kaayoodhaan qaba. Kaayoon tiyya tanaa miti. Hayyee gaati. Namni Kaayyoo jimaa qabda fi kaayyoon kaayyoon teessan nu waa teessu. Anaa qamaan. Namni jimaa kanaa fi shishaa kanatti maallaqa hin fixu. Waan dalagee kanumatti kasaaraan dalagu. Wanni kun fayyaa namaa dhorka. Tokkoffaa waan dalagnu kana baate. Kaayyoon teenya kanuma. Kanaa miti. Hayyee dhiisee irra booda. Gartee an kasaaratti jira. Ji'a tokkoon waan hin dalagu mana yaalaa. Ji'a tokkoon waan hin dalagu shishaa fi jimaadhaatti baate. Gama lama laa kasaaraa. Kanaafuu wajjin jiraannaa nama taanaa yoo barbaadde waan kana dhiisuu kanaas hin jaa baatee irraa maajiidhaa. Eenyu? Waalaikum salaam. Furdoosa. Seeni kottu. Seeni. Ta'i. Taa'i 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 seen tolfadhu. Maali hoo ganama galgala yaamutee dandeegaa jira. Yaa'iin hin jirtu bar. Yaa'iin hin jirtu yaamute qoota kan jirtu. Shamsuma takkaatu kan narama boo jira sanuma abin barbara kun maal ta'e jira se. Yaa'iin hin jirtu laala. Lakki wanni jiraannu jirti isin dhoysiti beektaa? Yeroo hedduu ni dhukkuba. Jimmaa fi shishaa kana ofirraa dhiisi. Inni kun qaama namaatiif faayidaa hin qabu. Fayyaa nama dhorka. Kanaafuu doktorrillee mana yaalaadhaatti waan kana dhiisuu qabdaa jedhan. Kanumaan dhiisi jedha. Amma ishumaan biraa gabbahee hojiidhaaf gabbahee deebinaan isii kana dhugu jirtuun itti dhufe. Kanarra wal dhabne jechuudha. Galgaluu. Yeroo silaa namni dalagatu yeroo dalagaa sana mana yaalaatiin isii dhaabbata. Halkanis kasaaraa lama lama. Wanni baasiin takka mana yaalaadhaa baasiin takka shishaa. Duba waan jaarsa keessan jedhatu maa biraan deemne. Dhiisee bar. Dhiisee. Maan mirqaana jeetiin irraan tan. Tanuma irra wal dhabu jirta. Tanuma. Tanuma rakkoon bira rakkoon isin bira jirti. Hin jirtu. Takkaa naaf waan kana malee takkaa waliin dhabu. Haa kanuma guus kanuma biraa dhiisita. Rakkoon eeggatan taate. Hayyee dhiisee irra booda. Waan dhuge. Dhiisee. Hin dhugu irra booda. Hayyee furdoosaa teenya dhiisee irra booda. Waan qaalii jaarsa kiyyaan hin dagaa irra booda. Dhiiseetiin jira waan hundaa'u. Kan irratti haa walii galu. Wasaasaa dabbaleetiiti. Yoo gama lameen walii qaban malee hin taatu. Saniifuu qaalii jaarsa keetii gootee waan jaarsa keessan jedhu jala deemuu qabdan. Hayyee furdoosaa teenya. Dhagee qaalii jaarsa kiyyaa. Laal dhageessaan waan isin sin jettu. Waan ilmoon namaa namaan jettu sin jettu waan ittiin hafin. Dhugaa dubbii wasaasaa gama lamaan yoo qabanii wal gargaaran malee hin jaaramtu. Kanaafuu leelloo tiyya haa ni beektaa miti isaa. Takka kanaafatu wayii wal wal dhabne. Kanaafuu waan sin jee yoo fudhattee wajjin jiraanne maal waa qaba? Hayyee dhagee irra booda hin tuqu.